Kun Radio Sagale Americas. Paartiin Dimokiraatawaa Oromoo yookaan ODP'n walgahii ariifachiisaa guyyoota lamaaf adeemsa geggeesseen paartii badhaadhinaatti makamuuf akkasumas immoo rifoormii kan deeggaru ta'uu obbo Kaasahuun Gofee sabaa himaa mootummaaf ibsa kennuun isaaniin yaadatama. Kana ilaalchisuudhaan yaada gama isaanii akka nuuf kennaniif jaallanneen Jimaata Dabre kana itti aanaa dura taa'aa ODP fi ministeera ittisa biyyaa obbo Lammaa Magarsaa haasofsiistee turte. Falaasa madaa'amuu fi walitti baquu paartiilee irratti akka yaada addaa qaban dubbatan obbo Lammaan mariif leenjii waa'ee falaasa madaa'amuu Adaamaatti geggeessame irratti mormitanii turtanii gaaffii jedhuuf deebii kennuun jalqabu. Gaammaaf erga bilbilte yaaduma gabaabaadhumanii sii kennaa. Wantoota gaggeeffamaa jiran irratti yaada waan ani itti amanuu fi waan saba keenyaaf ta'a jedhee yaadu kanan tarkaanfachiisaa ture. Kanaaf waan mataa kootiin keessumaayyuu nuuf saba kanaaf hin ta'a kan jedhu Adaamaa irrattis haa ta'u bakkeewwan biraa irrattis bifuma wal fakkaatuun kanan godhaa ture. Jechuun yaada ida'amuu sana hin ta'u jettanii gara falmuutti moo? Nuti ida'amuu kan jedhu iddoo biraatoo hin ta'in dura Oromoo walitti ida'amuu qaba. Oromoo walitti ida'amuu jechuun ganda irraa kaasee aanaan godinni tokkummaa Oromoo cimsuutu nurra jiraata. Lammaffaa walitti ida'amuu jennu immoo akkamii fakkaataa akkamiin tokkummaaf garaagarummaan keenya adda bahuu danda'utu irra jiraata yaada jedhu kan tarkaanfachiisaa ture. Yaada akkasii kun kan keessan qofa moo kan yaada keessan deeggaran jiru? Namoonni yaada kana kan deeggaran baay'eetu jira. Walgahii adda waawii irratti baquu paartiilee dhaalchisee argamtanii turtanii walgahii sana attam akka turetu waa maxinnoo natti himtanii. Weellisa bal'inaan yeroo biraa itti deebi'uu nan danda'a. Tokkoon tokkoon deemsa kana keessatti maaltu ta'ee eenyu maal godhee kan jedhu yeroo biraa yoo bal'inaan haasofni gaarii ta'a jedheetaniin kanan yaadu garuu walumaa gala jalqaba irraa kaasee. Dhumaatti walitti baquu paartii kanarratti yaada addaati kan ani qabu jalqabumarraati kaasee waan ani ittiin amanne ta'uu koommoo koree hojii raawwachiistuudhaaf hundaafuu bal'inaan ibseen jira. Walitti baquun paartii kanaa sirrii miti. Yoo sirriis ta'e yeroo isaa miti waan jedheetti amanuuf ijjennoo dhuma kootiin kana ala of godheetaniin kan ani jiru. Maaliif hin ta'u kan ani jedhe? Tokkoffaa nuti hooggantoonni Oromoo sabni Oromoo nu amanee gaaffii gurguddaa Oromoon nu amanee nutti kenneerutu jira. Isinii deebisna jenneenus waadaa gallee fi gaaffii kana uummanni keenya kan nutti kenne OPDO kaleessaa maqaatti geeddarree ODP goonee ODPtti kan kenne gaaffii koo kana 1, 2, 3 jedhee lakkaa'ee naa deebisaa kan jedhe paartii akka biyyaatti amma hundaa'e kanaan itoo hin ta'e ODPdhaani. Kanaaf gaaffii saba kanaa itoo nuyi hin deebisiin kana godhuun sirrii miti waadaa nyaachuu ta'a. Kanaaf yoo akka lakkaa'e nutti kennetti nu deebisuutu nurra jiraata kan jedhu. Inni lammaffaa paartii kana walitti baqsuun yeroo isaa miti balaa baay'ee qaba. Yeroo cufumsaa keessa jirra. Yeroon kun yeroo ergisaati malee yeroo keenya miti. Yeroo ergisaa nuti amma hoogganaa jirru kana keessatti immoo rakkinoonni baay'een gamaa gamanaatiin mudataadha kan jiran. Kanaaf yeroo cufumsaa kana keessatti. Waan haaraa qabatanii gadi ba'uun yerootti experiment goonu miti yerootti waan haaraa qaballee baane otoo hin ta'in rakkinoota jiran sana keessumaayyuu wanti nu irratti xiyyeeffachuun nurra jiraata jedhee ani kaasee tokko biyyattiin nagaa tasgabbiin qabdu waan ta'e yeroo keenya bal'aan biyya tasgabbeessuu nagaa buusu irratti hojjechuu nurra jiraata. Inni lammaffaan maakirookonoomii irratti keessumaayyuu qala'iinsi jireenyaa uummata rakkisu kun. Isa maaneej godhuu danda'u nurra jiraata. Inni sadaffaan filannoon fuuldura jiru kun nagaadhaan akka inni gaggeeffamu gochuun dirqama mootummaati waan ta'eef akka inni nagaa ta'u godhuudhaaf ammuma irraa kaanii hojjechuu nurra jiraata. Nus akka saba kanaattis akka paartiitti moo'annee akka baanu boru mootummaa ta'uudhaaf akka dandeenyu maal godhu nurra jiraata kan jedhu tooftaa fi istaateejii garaagaraa dizaayin goonee isa irratti hojjechuu nurra jiraata. Hojiin keenya amma ta'uu qabu kana bira dabarree. Waan biraa godhuun balaa biraa nutti fidee dhufuu danda'a waan ta'eef dubbiin kun haa bulu haa turu rakkinoota baay'ee qabas waan ta'eef kan jedhu. Inni kan biraan wanti natti hin tolle keessaati wanti haaraan kun gadi qabatame bahee walitti ida'amuun kun akkaataan inni itti deemes natti hin tolle. Ariitiidhaan guyyaa gabaabaa keessatti wanti kun namni
qalbeeffate sirriitti mari'ate galee fi yaadi garagaraa sassaabame namoonni kana irratti beekumsa qaban mataan isaanii irratti hirmaatanii galteen garagaraa sassaabame namni koonfidensii guutuudhaan amantaa guutuudhaan fudhate akka inni mirkanaa'u ituu ta'uu qabu ariitiidhaan tokko tokko irratti dabalame ta'uunsa shakkii guddaa keessa na galchee jira. Jalqabumarraa projektiin kun projektiin ani narraatii maddee ani keessatti naagalee beekee itti amanee keessatti qooda fudhadhe miti waan ta'eef dubbiin kun waan biyyattiin hooggantu mitiitii maatiittiin hooggantuyyuu qalbiin laaluun deddeebisanii ilaaluu gaafata. Siyaasni immoo waan dubbatamuuf waan barreeffamuu ol impeeshiniin isa duuba jiru maali kan jedhu sirriitti ilaaluutu qorachuu gaafata. Projektii kana eenyu kan maddisiiseyyuu eenyufaatu keessatti qooda fudhate maal yaadaniitu yeroo gabaabaa keessatti yeroo dheeraa keessatti kan jedhu qalbiidhaan dhaabbatanii ilaaluu mari'achuu bibbisheessuu barbaada. Sana qofa osoo hin ta'e inni kaleessaa sun fafa maalii qaba hanqina maalii qaba inni amma haaraa kun immoo sana akkamitti fooyyessa faayidaa maalii qaba bu'aa maalii fida miidhaa maalii qaba kan jedhu wal bira qabanii ilaaluu gaafata. Kana waliin wal bira qabnee ilaallu wanta akkasiin ta'e miti anis beekumsa guutuudhaan keessatti hirmaadhee qooda fudhee yaadi koo keessa jiraatee kooti jedhee koo jechuun faayidaan saba kana eegsisuu danda'amu hin danda'u kan jedhu amantaa guutuu hanga irratti hin qabaannes akkasumatti fudhachuun baay'ee na rakkisa waan ta'eef kanaan garaagarummaadhaan kanani dubbii kana hin fudhattu jedhee ba'e. Lammaffaa uummata keenyatti haa deebinu uummata keenya haa dhaggeeffannu waan uummanni keenya barbaanneef hin jaallanne hin hojjenne ammaan booda jennee akka kanne uummata kana fuulduratti. Uummanni kunis nu amani amma yeroo kana keessa dhaabanne waan haaraa qabannee yoo gadi baane uummanni kun baruu danda'utu irra jiraata beekuu qaba. Hayyuun biyya kanaa beekaan hawaasni goda jiru baruu danda'utu irra jiraata wanti kun nu baasamo nuun baasu nuu tahamo nuun ta'u hanga jedhutti ilaaluu danda'utu irra jiraata malee namumti muraasti as keessa teenyeeti hodhinee fi itti ka'es ta'uu baate uffisuun nurra hin jiraatu waan ta'eef uummata mitiiti anumaafuun hangallee sirriitti. Hoggansuma sakaaniifuu sirriitti hin galle ariitiidhaan kan inni ta'e kun immoo deemee bu'aa fiduu danda'a jedhee hin dhamanu ani. Kana keessattis dubbiin kun nuufaa bulu nuufaa turu jedhee falmuu qofa osoo hin ta'in dhuunfaadhaanis kadhadheera nuufaa turu dubbiin kun innu miidha jedhee dhagahamniin ani qabu hanga kana miti. Kana keessatti dhagahama ergan dhabe bubbulee jira waan keessatti ati dhagahamaa fi fudhatama hin qabne. Sagaleen kee iddoo hin qabne sababa gahaa qabattee itoo jirtu wanta akkasii kana tarkaanfachiisuun fudhatanii deemuun barbaachisaas miti waan ta'eef kanaaf ammas amma naagalutti ittiin dhabanu hin taas jedhee yaadu kanaan garaagarummaadhaan kana hundee. Egaa akkuma beektan ODP'n diigameera kan jedhudha. Egereen keessan siyaasa keessatti maal ta'uuf deema? Garaagarummaa koo qabadhee dhaaba kana keessatti hanga bahina jedhanii murteessanii. Garaagarummaa godhan nan falma ana qofa osoo hin ta'in namoonni quuqama qaban falman baay'eetu jira yoo nu ta'e sirreessina nu ta'uu baate immoo uummata oromoo waliin mari'annee waan waliin nu ta'u walumaan hojjenna waanumani yaa'ii engada taasifame kanarra sababan ittiin hafe waan na gaafatteefan sii deebisuu qabaadhaaf malee fuulduratti tokkoon tokkoon isaarratti uummanni keenya waan baruu qabu ibsuun dirqama kootis waan ta'eef. Miidiyaa keessaniifis haa ta'u miidiyaa biroodhaaf bal'inaan nan ibsa dhiyaada ammaaf yoonni kanuma siin jedhe nagaa hidheessa yaada. Obbo Lammaa Magarsaa Rippaabilikii Demokiraatawaa Federaala Itoophiyaatti ministeera ministirii ittisaaf itti aanaa dura taa'aa paartii ODP yeroo keessaniif deebii nu kennuu keessaniif maqaa raadiyoo sagalee Ameerikaa hedduu galatoomaa. Fayyaatu. Dhaggeeffattoota keenya gaaffiif deebii itti aanaa dura taa'a ODP'f ministeera ittisa biyyaa obbo Lammaa Magarsaa waliin geggeessine kanaaf har'a paartii badhaadhinaa Itoophiyaatti itti gaafatamaa waajjira naannoo Oromiyaa obbo Fiqaaduu Tasammaarraa deebii argannee jirra. Gabaasaa keenya Muktar Jamaattuu haasofsise kunooti. Obbo Fiqaaduu gaaffiif deebii kenna har'aatiif kan sababa ta'ee gaaffiif deebii guyyaa kaleessaa itti aanaa hoogganaa. ODP dhaaba ture jechaadha yookaan ammoo ammallee dhaaba keessan akkasuma ministeera raayyaa ittisa biyyaa obbo Lammaa Magarsaa gaaffiif deebii taasisanii haala walitti ida'amiinsa falaasamichaa fi akkasumatti ammoo walitti makamuu paartiileetiin wal qabate kan fudhachuu hin dandeenyee fi komii irraa qaban ta'uudha kaasaatiin hin turani yaada gabaabaa kanarratti jettan yoo qabaatan jalqabatarraa isin jedhu. Waa'ee paartii walitti makamuu paartii
ilaalchisee gaafiin kun yeroo waggaa 10 akkas kan ta'u umurii qaba. Inni dhuma xumura kallattii fi murtuun kan darbe yaa'ii idilee addawaayii 11ffaa hawaasa irratti magaalaa hawaasa irratti gaggeeffameen qorannoon sirriitti taasifame.